Alhamdulillah, Assalatu wassalaam ala Rasulillah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyantii qaqqaalii jira jirtu Oromotiya qaalii ashama harka fuuni bakka jirtan maratti nagaaf rahmanni Rabbii kadhuma hin qabne isin bira haa jiraatu. Har'a immoo wanti waliin barannu insha Allah akkaataa du'aayii mana fincaanii yoo itti dhaqan jedhan awwala yoo itti seenan A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim A'uuzu billaah minal khubsi wal khabaa'is jedhanii mana fincaanii luka bitaatiin seenan. Wayita seenanii wadda'atanii odu'a akkaataa itti odda'atan namni hunduun beeka. Obboleeyyan keenya ka gara amantaa biraatirra gara amantaa islaamaa dhufan immoo kan beeyneef yoo hin beeyne akkaataa itti oda'atanillee oduu itti wadda'atanillee irra deebi'ee isinii hima. Ka beeku yaadachiisa kan beekne immoo barnoota. Akkuma san baadamaa wadda'atanii geessanii immoo amma immoo yoo itti wadda'atanii geessanii gadi bayan luka mirgaatiin gadi bayanii gufraanak jedhanii gadi bayan. Amma salaatuuf eega gadi ba'anii amma salaatuuf kifilee ofii seenanii minxaafii afatanii wanta jedhan jechuudha. Subhaana kallaahumma wabihamdi watabaaraka ismak wata'aalaa jadduk walaa ilaa gayrak jedhanii salaata ofii jammaran. Irra isinii deebi'a. Akka isinii galuuf jechi warri hin beekne warri beektan immoo yaadachiisa. Subhaana kallaahumma wabihamdak watabaaraka ismak wata'aalaa jadduk walaa ilaaha gayrak. Yoo isinii gale isin yoo isin hin galin immoo irra deebi'aatii viidiyoo caqasaa. Obboleeyyan tiyya gaarii ani homa beeku irraahi namaaf hima jechuudha. Ilmii beekan dhoyfachuun hin ta'u tama beekan san namaa himuun waan gaarii nama dabarsuun ofumaa fi boruma nu fayyaddi waan gaarii dabarfachuun akkasuma rabbii wanta gaarii nu haa dubbisu. Wanta hin taane irraa rabbiin nu haa tiisu. Baarakallahu fiikum jazaalakum khayran ustaazatii keenna wanta an dogoggore kana sirreessii naan jedha. Wanta gamuma beekuun kanaani wanta gaarii nama himuun barbaachisaadha. Anillee namuma zoomii adda addaatiin quraan adda addaatiin barataa jiru. Homuun beeku kana obboleeyyan kiyya dabarsuu barbaade akkasitti irraa fayyadamaa isiniin jedha obboleeyyan tiyya qaalii. Akkasuma rabbiin isinii haa laaffisu quraanallee walumaanuu nu haa laaffisu baradhaa jajjabaadha isiniin jedha wanta beekurra isinii ibsaa na jajjabeessaa wanta nama jajjabeessan sanii warroonni na jajjabeessitan baarakallahu fiikum jazaalakum kayran na jiradhaa umrii dheeradhaa Subscribe, laakii, koomantii waa sadiinu akka hin daganne jajjabaadhaa isinitti tole jajjabeessaa. Akwaan akwaati isiniin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.